الحمد لله الذي يتولى الصالحين ويثيب الصابرين ويزيد الشاكرين. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، فما خاب من صبر له ومن قطع من شكره. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، سيد الصابرين وقدوة الشاكرين، صلى الله عليه وسلم وبارك وعلى آله وصحبه الأتقياء البررة. أما بعد، فأوصيكم أيها الناس ونفسي بتقوى الله عز وجل. اتقوه في السر والعلن، اتقوه واعبدوه واسجدوا له وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. فيا أيها الناس، إننا في غفلة عما نقدم عليه في الدار الآخرة، وفي دور من الطين تأكل أجسامنا الديدان وتتمزق أوصالنا في ذلك الدار الذي هو دار أحكامه تختلف عن هذه الأحكام، وحياته تختلف عن هذه الحياة، فشأنه عظيم والله. وكل تلك الدار امتدادها من هذا الدار من خير أو شر. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, ufillee isinillee sodaa Rabbi dhaamaa, Rabbii keessan sodaadhaa. Gaqqabdanii wayta namni isin hin argine, ol qabdanii yoo nama keessaallee Rabbii keessan sodaadhaa, Rabbii keessan gabbaraa. Rabbii yeroon hin jijjiiramu. Khayrii dalagaa. Yoo waan gaarii dalaydan, gaafa balbala isaa dhayxan isa biratti hin hoffoltanii. Rabbii keessan sodaadhaa. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa، إننا في غفلة عما نقدم عليه. Nu daganne, hin beynu, quban qabnu waan itti deemaa jirru. Ar'i duniyaadha, bor aakhiraa. Manatti deemaa jirra, mana biyyerraa jaaramu, ka jalli biyyee, gubbaan biyyee, girgiddaan bitaa mirgaa bayaa seensaa biyyetti deemaa jirra. Ganda achi keessatti qaama keenna bareedaa kana raammoon nyaatuu deemtutti deemaa jirra. Ganda hidhamni qaama keenna addaan ciccitee gara gara bayee lafee moorgayaa foonii dhiigan addaan badu sanitti deemaa jirra. Ganda murtiin isaa murtii addunyaa tanaan gara gara, ganda jiruun achi keessaa jiruun warra asirratti baranne tanaan gara garaatitti deemaa jirra. Ufin dagatinaa. Wallaahi, waa'een ganda sanii waan jabaa, waan ulfaataa. Asirratti ganda san bareechisanii fokkisuun hin dandahama. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Namni haga mixii diimtuu waan gaarii dalagellee argata, namni haga mixii diimtuu waan ulfaataallee hamtuu dalagellee argata je'a. Nu har'a duniyaa keessatti akka Rabbi jedhe jirra. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. Isin shaagale duniyaa baay'ifannaan wal dorgommiin aga gaafa deemtanii qabrii ziyaartaniititti qabrii dhuftaniititti nuun jedha. عباد الله، القبر هو مصير الإنسان. Obboleeyyan kiyyaa, qabrii jechuun deebisaa keenna, bakka nu itti deebinutu achi. Bakka sanilleen teennu qubannee achi bira dabarree oydaa mahshar yookaa jannata cadaabatti deemaa jirra. As dura waan qabrii haasofne. Har'a ammoo ahkaamni isaa, qabrii eega geeffamee nama awwaalanii maal fa'at dubbatama, maal fa'at dalagama jechuu tokko tokkoon laaluu deemna. أولا، فمن هذه الأحكام والآداب أن تكون مسنمة على الصحيح. Tokkoffaan, murtiin qabrirraa barbaachisu, aadaaba qabrirraa barbaachisu, eega nama awwaalanii qabriin musannamaa tahuu qabdi, diqqoo mataa isii ol qaran. لما ثبت عن سفيان التمار في الصحيح، وهو صحيح عند ابن أبي شيبة، أن قبر رسول الله صلى الله عليه وسلم كان مسنما. قبر الرسول جد سفيان التمار xiqqoo biyyeen isaa qixxirraa ol ka'a, gad hin ciisu, diriiraa miti, biyyee alaa ittiin dabalanii kama isa keessaa baheen xiqqoo gamaa gamana ol ka'aya. Akka bishaan bitaa mirga bayaaf seensa irraa gangalatuuf akkas godhan xiqqo ol fuudhaniya. Ayni inni lafarraa ol ka'u wayurfa'u alqabru anil ardi qadra shibrin. Qabriin lafarraa aga taakkuu takkaa ol dheereffama. Lafarraa ol kaafama aga taakkuu takkaa sanii olitti hin dabalan. فعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم ألحد له لحد نبي كن قاف إسان دو اللحد الدلقمي في Balbalawan qabrii isaanii wayta cufan labinaan cufanii qabriin Rasuulaa haga taakkuu takkan lafarraa ol ka'a jedhen nutti hima Jaabir. رواه ابن حبان وغيره وحسنه الألباني. بل وأمر بتسوية القبور بالأرض سدا لذريعة الشرك. Inumaa nabiin keenna wayta jiran yoo dubbatan qabrii lafatti qixxeessuutti dachii wal fakkeessaa dachiin wal fakkeessaa qabriin ol hin ka'inii jedhanii ajaja dabarsaniiyyu. فعن أبي الهياج الأسدي قال قال لي علي بن أبي طالب رضي الله عنه علي كان نانجي جاء نمني كن ميسي إرقو والرسول ويتجرن اتنا إرقنتي fotoo argitee cirtu malee biran tarin qabrii ol kaate lafarraa argitee lafaan wal qixxeessitu malee biran tarin naan je'anii atillee akkas dalagi ya'an. Hadiisa kana keessatti haguma sanuu bishaanuma gamaa gamana irra tarullee wal qixxeessaa jedhan hadiifni hadiisa Muslimi. قال الشافعي رحمه الله أكره أن يرفع القبر إلا بقدر ما يعرف أنه قبر. إمام الشافعين أن جب جد كراها سلفا حرام جأني قبرين الفودمو haga qabrii jechuu beekamu qofa lafarraa ol ka'uu qaba akka namni irra hin deemne yoo lafa wal qixxaayee lafa wal fakkaate nama irra deema akka namni irra hin teenne qofaafi je'a. قال ابن القيم رحمه الله وكانت قبور أصحابه لا مشرفة ولا لاطئة. قبرين صحابة رسولا كويت إسان جرا أولا ولسن كان لفت اللي قد متن جل ابن القيم akkasuma qabriin nabiitiin kennaa kabajamtulleen akkasi qabriin Abaa Bakrii qabriin Umarillee akkasi ja'a qabriin jaraa xirracha alaa dhufee qixxeen isaa diqqo ol ka'ee haga taakkuu takkaatiin akkasiin jira ja'a. Dalagaan teenna tan warra dalaynu ka dhakaa alaa itti finnu ka simmintoon hojjannu ka biyyeen isaa dhaabbata yookaa mudhii namaa ga'u sunnaa rasuulaatii fi kaanii argine. ثانيا النهي عن بناء المساجد على القبور. Lammaffaan shari'aan islaamaa in dhoogga eega awwaalli awwaalame masjida qabrii san irratti ijaaruu dhoogga shari'aan islaamaa. عن عائشة قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم رسول أكن جأيا في مرضه الذي لم يقم منه dhukkuba gaafa irraan ka'inii ka achumaan du'an rasuulli akkana je'an لعن الله اليهود والنصارى. ربي رحمة ufiitirraa haa fageessu yahudaa fi nasaaraa اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا in godhatan awwaala nabiyyoota isaanii masjida godhatanii agarraa irratti ijaaran argaa jirtanii rabbi balaa isaanitti haa buusu jedhan. رواه مسلم. ثالثا النهي عن الصلاة إلى القبور. sadaffaan أحكام qabrii آداب qabrii tirraa qabritti garagalanii صلاة شريعة إسلامات هيمم. فعن أبي مرثد الغنوي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول جدني جاء ولا تصلوا إلى القبور كلا قبري غرقلتني إن صلاتنا هيجان hagam garagaliin hin ibsine haga aadatti namni tokko irraa fagaate jedhamu takka qabri irraa fagaatuu jedhan haga yookaa dhaka darba dhakaa irraa fagaatuufaa jedhan likkii ittiin gooneef. رابعا النهي عن البناء على القبر. afraffaan آداب qabriitirraa أحكام qabriitirraa qabri irratti mana ijaaruun hin ayyamu akka shari'aa islaamaatitti namni keessa galee keessa galuu baate mana duniyatti ijaaratee bira tare eega inni du'e wanni irratti mana ijaaran hin jiru. عن جابر قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم رسول dhooggan jedha أن يبنى على القبر qabri irratti manni ijaaramurraa in dhoogganii. رواه مسلم. خامسا النهي أن يسرج عليها. شريعة إسلامات shanaffarratti qabri irratti ifaa maxxansuun yookaa ifaa elektirika tahee waan biraa tahee. Ifaan ibsan dalagaa inni duniya irratti dalagee deeme keessa qabrii namaa ibsa malee, ifaan namni har'a asirratti namaa ibsu osoo aanjitee achi keessattuu ampuulii hidhanii fi bira taree wanni namaa ibsa, wanni ibsatan dalagaa duniyaa gubbarratti dalagan gubbarraa ibsuun hin ayyamamu. Suni dalagaa jaahilaati, nama wallaala san dalaga. Majuusaa je'anii ummanni wahii jira, ibidda gabbarti. Isi qabri irratti ibidda fannisa. Naha nabiyyu sallallahu alayhi wasallam an yusraja ala alqubuur. Rasuullin dhowwanii qabri irratti ifaan godhamuu hija. Saadisan, annahyu an ilkitaabati alayhaa. Jahaffaan, shari'aan Islaamaa qabri irratti katabaa hin dhooggiti. Ebaluu ebalu gaafa akkana du'e, dalagaan isaa akkana, inni hagana hajje, agana sadaqate, ilmii akkana qaba, abbaan isaa nama akkanaati, inni dalagaa akkana dalage, waan akkanaa kana lakkaayanii qabri irratti barreessuun shari'aa Islaamaatiin hin ayyamamu, haraama. An Jaabirin وعن سليمان بن موسى قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الأوني جأن، أن يكتب على القبور، قبر الرتي كتب مو دوغني تري واني دري تري maal godhan, milikkata wahii yoo godhanii qabrii isaa ziyaara, wanni inni dalage seenan haa dubbatu. سابعا، النهي عن الجلوس عن القبر. Torbaffaan, ahkaama qabrii irraa qabri irra taa'uun haraama. والوطء عليه، irra ijjatuun haraama. Qabri irratti ciilfatanii irkatuun haraama. وكذا قضاء الحاجة بين القبور. Akkasuma ammallee qabrii iddoo seenanii sagaraa yookaa fincaayuun shari'aa Islaamaatiin haraama. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم، رسول أكن جاء أبا هريرة: لأن يجلس أحدكم على جمرة، tokkoon keessan taa'utu barbada ibiddaa gubbaa taa'ee uffata isaa gubdee gogaa isaatitti tarutu irra isaa caala jedhan qabrii nama Islaamaa gubbaa taa'urra. رواه مسلم. وعن عقبة بن عامر قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لأن أمشي على جمرة، an deemutu jedhan ammallee barbada gubbaa، أو سيف، yookaan immoo sayfii gubbaa, sayfii qarame gubbaa deemutu, yookaan miila kiyya kophee kiyya walitti hodhutu jedhan, akka kopheen hodhamutti miila kiyya kophee waliin walitti hodhatutu nabiratti irra jaalatama jedhan، أن أمشي على قبر مسلم، qabrii nama Islaamaa gubbarra deemurra kanannaa caala jedhan. Waan sadiin lakkaahan kana. ولا أبالي أوسط القبور قضيت حاجتي أو وسط السوق. Anhumaan badadu wahittuu yaadu jedhan, qabrii keessatti sagaraa bayuu fi magaalaa keessa bakka walgaya namaa dhaqee sagaraa bayuu garaagarummatti addaan hin laalu, tokkomaa jedhan. Namni walgaya namaa magaalaa keessa taa'ee achitti sagaraa bahe akka inni fokkatu laale, akkasum fokkatutti walgaya qabrii keessa dhaqanii sagaraa bayuulleen fokkata jedhan, haraama jechuu argisiisa. رواه ابن ماجه وصححه الألباني. ثامنا، النهي عن المشي بين القبور بالنعال والخفاف. Saddeettaffaan, qabrii keessa yoma deeman illee ziyaaraa je'anii kophee daasaatiin akkasuma kophee cufaatiin keessa deemuun hin dandahamu. Yoo ziyaaraa taatee qoreen jiraatee je'e ulamaan Islaamaa keessaa baasa malee. عن بشير بن نهيك مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه رأى رجلا يمشي بين القبور، nama wahii argan yaa رسول ربي ka qabrii keessa deemu, kophee lama ofirraa qaba namni kun. فقال: يا صاحب السبتيتين، يا صاحب السبتيتين، ويحك، ألق سبتيتيك. Yaa qaallicha kophee kallorraa hojjetamte walitti hodhamte kaayate, ee bukkureete, kophee tana ofirraa darbi jedhaniin. Namtichi laaleen Rasuula tahuu arginaan kophee ofirraa baasee darbee, ofirraa baasee darbe ja'a. Kopheen hin deeman, qoree irran dhaaban, yoo irraa jiraatte irraa balleessan, mukallee irra dhaabuun hagana maraami. تاسعا، النهي عن ضرب القبة على القبر. Akkasuma dukkaana sharaa qabrii gubbarratti dhaabuun hin barbaachisu. فقد رأى ابن عمر رضي الله عنهما فسطاطا على قبر عبد الرحمن. Gaaf tokko Abdullaahi ibn Umar qabrii wahiiti irratti dukkaana wahii arge jedha, dukkaana irra dhaaban akkana magarrajaa wahii girdoo itti godhan. فقال: انزعه يا غلام. Foosii irraa kaasi irraa yaa mucaa jedheen. Fa innamaa yudhilluhu camaluh, nama du'e wanni gaaddiseessaa dalagaa isaa malee gaaddifni ati asii biyyee gubbarraa gaaddiseessitu isa gad hin dhaqqabu. عاشرا أنه لا يجوز تجسيس القبر. 10ffaan shari'aa islaamaatitti hin hayyamamu nooraa ibsuun qabrii. Nooraa ibsuun dura yoo bolokeetaan hojjetame yookaa dhakaan yoo hojjetame godhan, durumaayyuu achirratti dhakaan yookaa mukaan yookaa homa biraatiinuu qabrii gubbarratti ijaaruun hin hayyamamu shari'aa islaamaatiin. ومثله وضع أكاليل الزهور عليها، akkasuma ammallee daraaraa adda addaallee qabrii gubbarra kaayuun homaa bu'aa wahiin qabuun eebbifame guyyaa eebbifama isaatii miti. عاشرا 11 أنه يجوز الدفن في قبر الميت إذا بلى وصار ترابا. 11ffaan shari'aa islaamaatiin hin hayyama jedhan ulamaan islaamaa, namtichi du'ee lafti dhabamtee biyyatti yoo deebi'e, lafeen isaa foon isaa yoo bade, buqqisanii bakka sanitti nama biraa awwaaluun hin dandahama jedhan. Ka qabrii namaa buqqisuun haraama ta'u, shari'aa islaamaatiin hin dhooggama, qabrii namni tokko itti awwaalame isa itti haqa qaba, haga inni hin jijjiiramini, haga inni hin nyaatamini. Yoo lafeen isaa jiraatte, yoo ka shakkamu ta'e, qabrii namaa buqqisuun hin hayyamamu. Yoo rakkinna ta'e, buqqifamee ka biraa achittiin awwaalamaya. 12 أن تكون متجهة إلى القبلة. 12ffaan qabriin islaamaa qiblatti dacha'uu qabdi. Karaa lixaa bayaatitti diriirfamtee mataan garas deebi'ee akkuma inni awwaalame saniin. Nabii kennatu kacbarraa wayta dubbatan, "قبلتكم أحياء وأمواتا", kacbaan qiblaa teessani jiraa keessaniif du'aa keessanillee jedhan. 13 النهي عن وضع الميت على سطح الأرض وعمل بناء عليه. Shari'aa islaamaatitti 13ffaan hin dhooggama nama du'e aluma kana kaayanii achirratti bulukeetan yookaa homa biraatiin mana irratti ijaaruun hin ayyamamu. Shari'aan islaamaa ka dubbatti boolla gadi qotaa gaffageessaa haga bineessi hin fuune, akka hafuurri isaa ol hin baane jette malee gubbarratti mana itti ijaaraan jenne. 14 أنه لا بأس أن يجعل عليه علامة. 14ffaan qabrii nama du'eeti irratti milikkata wahii yoo godhate abbaan hin dandaya. Dhakaa wahiifaa irra kaayee, muka wahiifaa irra kaayee, qorqofaa wahiifaa irra kaayee akka beeku gaafa ziyaaruu, qabriin tun ta abbaa kiyyaa, ta haadha tiyyaa, ta haadha mana kiyyaa, abbaa mana kiyyaa, ka ilma kiyyaa jechuu akka addaan beekamu, akka du'aa'ii isaa godhan dura dhaabatanii fuula keessa itti garagalanii salaama qara'anii wayta ziyaaraati. فعن المطلب بن أبي وداعة رضي الله عنه قال: لما مات عثمان بن مظعون، عثماني مظعون نمني جدم قاف دوئ، أخرج بجنازته فدفن. جنازة باسني أولا، نبي وكن نما وهي أججا dhakaa sannaa fidi je'aniin. Namtichi dhaqee dhakaa isaan jedhan san ba'aa dadhabe. Ufii ka'aniiti ciqilee isaanirraa harka orrarataniit. ثم حملها فوضعها عند رأسه. Fidanii baatanii bakka mataa janaazaa kaayan, qabrii keessa bakka jiru. فقال: أتعلم بها قبر أخي, milikkata godhadhe ittiin beeka awwaala obboleessa kiyyaa jedhan. Rasuulan obboleessa hoosisaan karaa hoosisaatiin Usmaan. وأدفن إليه من مات من أهلي, isa biraan awwaaladha nama kiyya nama du'ellee jedhan. Maarree milikkata yoo kaayan in dandayama. Muka faa irra dhaabanii muyni sun guddaa tahee yoo hundeen isaa lafa keessa gaddeemee hiddi lafee namtichaa addaan baase immoo sun waan biraati. رواه أبو داود وحسنه الألباني. 15 النهي عن كسر عظم الميت. Shari'aa islaamaatitti lafee nama du'ee cabsuun hin ayyamamu, haraama. Ilmi aadam kabajaa qaba. Wayta jirullee kabajaan jiraata, gaafa du'ellee shari'aan islaamaa kabajaa isaa hin eeydiif. عن أم سلمة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كسر عظم الميت ككسر عظم الحي في الإثم. Cabsuun lafee nama du'ee akka nama lafee nama jiruu cabseeti je'an. رواه أبو داود وابن ماجه. 16 16ffaan النهي عن سب الأموات. Nama du'e in arrabsan, ebaluu akkasii, ebaluu akkanaa. Jedhanii nama du'e arrabsuun hin ayyamamu shari'aa islaamaatiin. An Aishata radiyallahu anhaa qaalat qaala annabiyyu sallallahu alayhi wasallam laa tasubbu al-amwaat, nama du'e hin arrabsinaa je'an, fa innahum qad afdaw ilaa maa qaddamuu, bira gayan waan dalagatan. Hamtuu isin dubbattaniin, badduu isin lakkooftaniif tana isaanuu bira dhaqanii dalagaa isaanii argatanii. Hin arrabsinaa je'an, hin abaarinaa. Riwaayaa gariin ta Ibni Maajaah, nama jiruun rakkata je'an. Namni jiru abbaa isaa, obboleessa, dhiirsa, niitii, ilma yoo biratti abaarte, arrabsite, isa cinqamaa, wajji jireenna keessantu rakkataya. Saabi'a ashar, 17ffaan, assamtu inda dafn, wayta awwaalan waca dhiisu, tapha dhiisu, kolfa dhiisu. Qabriin inni nuuyyu mataan isaatuu gorsa. Maal irratti taphatan, maal irratti cooran, maal irratti wacan? Cal'isanii cal'isa wayta nama awwaalan. عن البراء قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة، رسول ولين باني جاء جنازة وهيتي، فلما انتهينا إلى القبر ولما يلحد، wayta deemnee qabrii bira geennu haga sila lahdiin hin baafamne، وجلسنا حوله، moggaa rasuulatteenne، كأن على رؤوسنا الطير، akka waan allaattiin mataa keenna gubbaa jirtuu isin nurraa barara jechuuf cal'ifnootitti mataa buufnee cal'ifne je'a. رواه النسائي. 18، 18ffaa، أيها المسلم، إن النبي صلى الله عليه وسلم، yaa nama islaamaa، yaa dubartii islaamaa، shari'aan islaamaa akkana je'a: قال لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تحد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج 4 أشهر و10. Dubartii islaamaa، nama islaama taheef in ayyamamu gufufoon shittoo dhiiftee, uffata bareeda dhiiftee, waan isii bareechisaa ka harkaa, ka miilaa, warqii adda addaa dhiiftee taa'uun hin ayyamamu dubartii Rabbiif guyyaa aakhiraatitti amante. Abbaa kiyya du'e, obboleessa kiyya du'e, eessuma du'e, maalit du'een taa'uun hin ayyamamu dhiifteeti guyyaa sadihii ol, yoo namni isirraa du'e suni abbaa warra isii taate malee, ta waliin ciisan wal qunnamaniin tahee, ta waliin qunnamin tahee, dullattii yookaa dargaggeettii tahee, ta deettu tan deenne tahee, isiin ji'a 4 fi bultii 10 shari'aan islaamaa waan lakkoofne kana gufufaa jedhe irra kaaye. Gufufurraa himiti uffata gurraacha kaayatuun, gufufurraa himiti mataa ufirraa haaduun, shari'aan islaamaa kana lafa kaaye. عباد الله، نسأل الله تعالى حسن الخاتمة وأن يجعل أسعد أيامنا يوم نلقاه فيه. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وثبتني وإياكم على الصراط المستقيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم.